Bismillaahi, maqaa kan keetiin jalqaba. Rabbi ergamaa kan kee kaabaa fi kibbii ergaatee dhaqqabse sharqii fi garbi. Nagaa fi rahmata kan kee itti qaabi aliif saabaa hordoftoota nabi. Jaalala kan kee ati nu qallaabi, nus deemsa nu tolchi, sunnaa isaanii irra nu dhaabi. Rabbiin tokkichi mootiin hunda argamsiise, dandeetti isaa jabduu ta'uu nu garsiise. Kan samii ol dhiise, dachii nu bal'ise, biyyarraa qamaashee Adam argamsiise. Cinaacha Adamiirra Hawaa argamsiise, abbaa malee haadhaarraa isaa nu mul'ise. Bishaan haadha abbaarraa nullee argamsiise. Namaa fi bineensa uumee lakkise. Nyaachisee obaase, hundaa jiraachise, kanumaan hedduun kabreef jallise. Alhamdulillahi, Rabbi sana jaanu baase. Rabbiin tokkichi ol taa'ee kan duuti hin mallee, halkee nu argamsiise, nu kenne aqliillee. Haywaanarraa nu moohe, beeyna waa madaallee, karaa haqaaf daabaa aqliidhan ilaalle. Tolchee babbareechee hir'uu takka maalee, ijaa gubbaaf keessa kan agarru laalle. Diin Islaam khalqaate jiruudhaaf nu biilee, diinii daban qabne kan tolu halle. Ambiyaatti kenne, tolaa nutti oole. Gabbaramaan haqa injiru Allah malee, jiruun irraa boorii kan waateef tole. Honga'ee kasaaree kan didee iftuulee, osoo haqa argu irraa garagaale. Makluuq akkasaatiif guggufeetiin qaalee, osoo biddaan argu ifguu bakka baallee. Najjinaa yaa Rabbi, nun beeynu si maalee. Diin Islaam arshiirra Rabbiin nu filaate, kan tokkichummaan Rabbi keessan nu addaate. Guutuudha qulqulluu xurii of makaate, mootii uumaa hunda isaatu khalqaate. Duulli aduwwiidha hammam yoo jabaate, ifumaa kukkuufti takka yoo milkoofte. Warri didee shiifte kufrii fiffilaate, ifa dirree taa'u irraan tarkaanfaate. Osoo aqliin gartuu dukkaana uffaate, waa diddee hin teenne diinomtee ol kaate. Durii hanga har'aa duulaatti bobbaate, kan ifiif uffalmu wangeela qabaatte. Isaa cunqursiite, qabdee irra moote, bakka isaayyuu buute, haqqiidhaan falmiite. Hayyoonni Islaamaa bakkaayyuu baay'atte, kan beekumsa diiniin aqlii gabbifaatte. Harkaa diriirfaatte, wangeelayyuu barte, bukoo dharaa kufrii qoratte agarte. Falmee falmisiisee ragaadha qabaatte, Quraana fadeessa asiichi dhukaafte. Eboo jarri darbus jaruuma waraante, guyyuma guyyarraa afaan qabachiifte. Hawaasa Islaamaa hundaa gammachiifte, wanti diin Islaamaa bakka iyyuu nu taate. Hayyoonni Islaamaa bakka iyyuu baay'atte, beekumsa gama hundaan tan akkaaniif gaarte. Falmuuf hubachiisuun bakka iyyuu nu moote, aqlii haqaa soytu tan dhartirra moote. Irra naannoofte, dhugaatti mul'ifte, kumaa fi kitiilaan kufriin ajaabaafte. Faaya Islaamummaa itti nu uwwifte. Kaabaa fi kibbarraa bahaa dhiyasteette, ambaasaaddaroonni diinii kufriidhaan falmiite. Nikulaara saamuu itti nu dhukaaste, dallawa kufrii keessa hawaasa gayyaafte. Dharri akka duulu guyyuma guyyaarraa akkaana salphaate. Doktor Zaakiriin hangaafi. Hayyoota adaadii jara addunyaatti moote kufrii goote guudi. Warra jiha magriib ni beeytu sin hundi, warra haqqii didaate kufriin taateef daandi. Warra uffata lagaate tutmayaa shaffaanti haqqii agarsiifte irraa yaaste gurdi, kunoo arra ifoomaan filattee haqqi duuddi. Ijoollee Afriikaa magaalaan Oromiyaarraa jara haqqii falmu durii hangaarraa. Qur'aanaaf hadiisaa ammas wangeelaarraa ragaa qaqqabaate kufrii goote daara. Qamar Huseeniin hangaafi ammas Xaalibuurraa, Doktor Zaakirii Oromiyaa, Xaahir Galatoorraa. Timiin jara hedduu yeroo tunan taara lafarra deddeemte dhayxee bakka maara. Falmaadhaan falmiite ragaa wangeelaarraa hundaa agarsiifte bukoo jara daara. Kumaan amansiifte gandootan gandaarraa, laa ilaaha illallah ummanna karraarraa diin islaam barsiisuuf masjiidatti ijaaran. Kufrii baaraysiite qaqal'iifte daara, haqiin babbaroote bakkuma hundaarra. Alhamdulillahi amooti arshiirra. Teknooloojiin tolee lafaaf qilleensarraan addunyaan olloomte olmaansii wal biira. Kun haqqiitti duuluuf dharasaa shishiira, kun dharaa daddaawee haqqiidha hihhiira. Mammagaalaan Oromoo jara onlaayiniirra ragaarra tundoofte diinii haqaa irra, dharaa gogombiistu hedduutu nu jira. Gaaddisni garee shaada onlaayin kanarra seenaadha hojjaate haqqii barsiisuurra, hayyoota qaqqaalee quraanaaf hadiisa irratti beekumsaan dagaayite gaayaa wangeelaa irratti, beekumsa isaanii fidan qilleensarraa beekas taatu wallaalaan gara karaa daaraa warra nu yayyaamu dhaabbaatu fuuldura. Ragaarra tundoofti addunyaan siinaarraa ragaatti bidaatte gamaaf gamanaarraa. Haqa yoo qabaattan isinis nufiira, boruun hin dhugaamu guutamuus sukkaaran. Sobaan mimmi'eessuuf haasawa dhedheeraa nutiin tutuulina, ragaa nuuf as guura. Jedhanii hayyoonni garee shaadaarraa dirree dimokiraasii sakan hunda jaaraaf. Qabaannaan ragaasii fiduu quraanaarraa jechoota sahihaa yookiin hadiisaarra, faallaa kan wal falmu akka wangeela jaaraa yookiin kitaaba keessaa kakuu moofafaara. Ragaasa qulqulluu namni fudhaturraa fidhadhaa nu falma, ulaan banaa jira. Jedhanii hayyoonni guyyuma guyyaarraa garee shaadaa keessa tataa'u waltaara. Jara akka leenca utaalu hundaarraa haqaatu gotoomse ragaa tarka jira. Dharri dhugaa moo'u sobaan gitintiira, ragaa tokko qabdu hin teettu fuuldura. Salphina uffatte hawaasa si dura goolii tokko malee guyyuu zeeroo maara. Hawaasni akka fedhu qabxii qabaa jira. Akka daara taate karaan irra jira, maqaa hafuuraatiin gowwoomni as dura. Diini dhugaa nuuf dhufe rabbiirra. Islaamummaa taa'uu amma agarraarra fuuldura jaraatti shahaadatiif guura. Kun falmiif dhiyaate garee shahaadaa dura dhaabbachuu dadhabe haqqii fudhataara. Iccitiin darasaanii ol yaate daraaraan kufriin huqqaatte hawaasa kasaarraa, kun jechiniinaata maqaataa jirra. Gaaddisni garee shahaada duula saafiniise hayyoota akka fedhu kanaarti guddise, zahira wangeelaa dabseeti barsiise, jarri akka fedhu gafii dhidhiyeesse. Turaasini gaala hafuura siddeesse gaafii jarri kaasaan akkaasi lamcheesse. Dharaa mimmi'eesse dabaarra leenjise. Dharaa kan falmu duulaaf qoqopheesse, seeyfii sidaaraa tan haqni doddoomse, kaa'ee arrabarra loltummaa firiirse. Garee shahaadaa keessa nurri islaamummaa fagoo lafa ibse, hanga eemandii goobasaa ol baase, seeyfii arrabaatiin duulli wal finiinse. Qur'aanaaf hadiisaan haqqii agarsiise, wangeela isaaniirraas ragaatti dhiyeesse. Dhara sobaan baroodu dhahee kukuffise, hayyoonni gaggaaliin hedduun kufrii dheesse, arrabaaf qalbiidhaan Rabbiin tokkochoomse. Ilmii diin islaamin keessoo fi mi'eesse, nadhii gagaan qabne quraanaaf hadiisa ifi dhangalaase. Darasii kaleessa qaqqabee barsiise, ragaa gaamalachuu adiitti mul'ise. Haqummaa diin islaamaa ol qabee garsiise, warra haqqii fedhu kumaan amansiise. Booratee baroode falmee falmisiise, garee shahaadaa keessa wanti diin islaamaa ta'eef mul'ise. Dhiiraaf dubartirra hedduu kan nu boonse, diin isinii kenne Rabbi isin badhaase. Daa'ii haqa waamuus isin nu carroomse, alhamdulillahi kan isin duroomse. Hayyoonni qaqqaaliin garee shahaadarraa falmii itti fuufu guyyuma guyyaarra, tokkichummaa Rabbii barsiisu guyyaarra, diiniin inni dhugaa kan dhufe Rabbiirra, diinii islaamaati ragaan qur'aanarraa, kottaati amaanaa baqadhaati daara jedhanii wawwaamuu arraba diriiraan, haqii dirreetaa addeenni fagoorra. Dhandhamni daa'imarra urgaansaa miskirra, dheebuusaa gorooraa, dhiiraa fi dubaraan shahaadattuu daaraan. Namni aannan raase dhadhaa keessa baase, gareen shahaada cuqaasee cuqaase haqqii agarsiise. Urgaatiin islaamaa fuufsise garsiise, warra haqqii fedhu kan dharti dorsiise. Haadhaa fi abba kan dhalee guddise, qabeenya gaggaarii horatee mul'ise. Firaa fi ahli isaa diin isaa caalchise, firri isaan dorsiifnaan hundaa walit dhiise. Rabbii haqa adda isaa isa mul'ise, diin isaan jiraachuuf yaadaanuuf fageesse. Dhiiraa fi dubaraan bakka galee deesse, mi'aasaan jiraachuuf fiigeetti hurriise. Yaa warra diiniidhaaf haalii keessan deesse, kan nurri islaamaa qoma teessan ibse, yaada firaaf haalii ijji teessan boosse, maatii keessan hunda haqqii agarsiise, mootiin uumaa hunda isin gammachiise, isin haa boqochiisu yaada isin irraa baase. Jaraa qabdaara sirrin nu barsiisu, birki birki qooddee billiitii babaasu, mi'aa daa'ima caalu hakkiin obaasu, warra dharaan balfu irra sisiinisu, haqaan dhara iddoon afaan qabachiisu, leencota garee shahaadaa kan dharaa daamsu. Jara tokkummaadhaan da'waa diin finiisu, daa'ima diin islaamaa irra sisiinisun, mi'aa daa'ima caalu orma dhandhamsiisu, kumaatama qabna xiqqoo maqaa kaasu. Ustaaza wal Qaasim kam kufrii baraisu, dharasaan dhodhoisan dhodhoosee babaasu, kan moo'um mo'amne dharaa gogombisu, kufrii agarsiise irraa baqachiisu. Ustaaz Faraan leencaati teesse, kan ilmi isaati Rabbiin qoma isaa bal'ise. Kufrii ragaa malee afaan iyyisiise, wangeeluma irraa ragaatti dhiheesse, jaraa kijibsiise, adabachiise. Ustaaz Abu Mu'aaz kan da'waa finiinsu, jayna akka qeerransa ija gadi liibsu, jaraa kufrii baattuu tan alaa mandiisuun dharaa gadi roobsu, ija sii rukuta duraa gadin teessu. Ustaaz Maamma Bultiif Doktor Hamdi Jira da'waa diin finiinsu, lafaaf qilleensarratti ragaasa qulqulluu, hadiisa diriiraa, quraanaaf hadiisa, ammas wangeelaarra dharaatti garsiifte haqqii raabsaa jiraan. Ustaaz Arabii Gindiir leenca jadiimeessu, dhartii daara taa'u ragaan agarsiisu, nama akka namaati, waaqaa miti Yaasuus, waaqaatu ergaate wangeellu yoo ibsu jedhee dirree baasee haqaa agarsiisu, hedduu amansiisu. Dubartiinis jirti tuqee dabra irraa, obboleewwan diinii tan dhufte kufriirra, diin haqaa barsiisuu, qaqqaalee kadheeraa, sumayyaaf sifaanii fakkeenyumaaf irraa, hunda maqaa tokko yeroo tunan taara. Ustaazota qaali kumaatama qabna, irraa utaalee yeroo na hanqanna, dhiifama dhiifama obbolaa ikhwaana. Ustaazota teenna badhaasa rabbuuna isin nu badhaase arganne qabbaana, umriin keessan dheera rabbirraa hawwiina, jireenya baraaka isin kadhaanna, da'waa nuuf finiinsa duuban deebiina, da'waa nuuf finiinsa duuban deebiina. Amiirran qaqqaali tangaree shahaadaa sagantaa qopheessuun tartiibaan qoqqoodan, yaanni isaanii tokko hin faca'an, adda ciccimoo qaqqaalii gugguutuu tawxiida, akkuma ustaazaa kan kufrii iddan, yeroo na dheeraate maqaan tokko hunda irra otaale fakkeenyumaa fida. Abdi ilma Muusaa fi Xalhaa sinii fida. Miliyoon doolaaris imimmaan gurguddaa kan kufrirraa jiise, jara dhartuu buuda. Ganda daraa dhaagee suuta jedhee gaadaa kaameeraa waraabe ummataaf as fiida. Khaalidiif Mu'aazi Huseenin faafida, qaqqaaliiwwan teennaa hedduudha suduudan walitti qindeessee silaa sinii fida, dhiifamaa naaf godha obbolaan koo hunda, dhiifamaa naaf godha obbolaan koo hunda. Ammaan hin xumura, waan ani balleesse dhiifamaa naaf godha yaa kan na dhageesse, osoo fixeen baanee dubbii kiyya geesse, akka an hojjadhu kan na mimmijeesse, ispoonsara taa'e kan na jajjabeesse, obboleessa qaalee rabbiin na badhaase, Fu'aad Kadeere, yaa kan na dhageesse, du'aa'ii naaf godhaaf an isin geesse. Assalaamu alaykum, dhiiraa fi durbaan fagoo kaluu teesse, walitti deebiina yoo rabbi mijeesse, walitti deebiina yoo rabbi mijeesse, walitti deebiina yoo rabbi mijeesse.